الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حركان الرادبات هديم قصة عجائبة قصة بنوتة قدى الرابران سونيس زمانا وهي كيس موتي جوي تدري موتي تكونيس أكا قدى ترى ولكر أكا كامواجي namoota biyya san keessa jiraatan mokkoruu jecha qormaatu jecha eenyutu dhakaa kana kararraa akka deemsisu namni kararraa dhakaa kana deemsisu eenyu akka ta'e ilaaluuf ergara naggaadeen biyya sanii dureeyyiin biyya sanii dhakaa kanarra gidee maraa irra gadba martuu dhakaa kana ni himata dhakaan kun azaam godhee jedhanii himata garuu namni tokkichi dhakaa kana deemsisuuf yaadeemneera. tokkoon isaanii ni jedha sila dawlan teennatun karaa ifiimaan qulqulleeffanne biyyi teennatun karaa ifiimaan qulqulleeffanne gariin ammoo dhakaan kun biyya teennatan eebbesse fi garuu namni tokkichi qulqulleessuuf yaadenne gaafa wahii qotee bulaan hiyyeessi wahii karaa san dhufee ka borsaa duraadhaan guutame baatee dhakaa kana arge baay'ee isaa ofirraa lafa kaa'ee dhakaa kana kararraa deemsisuu jalqabe humna isaa hundatti fixatee dhakaa kana kararraa deemsise eeganaa dhakaa san jalatti maal argate seeta borsaa warqeen guutame kadhaamsi mootii borsaa san keessa jira maal jedha dhaamsi sunis warqeen tun badhaasa nama waan ummata isaa godhe dhakaa ummata isaa godhe kana kararraa deemsisee bakka dadhabbii inni irratti taasise laffaatii inni dhakaa kana deemsisuuf taasise irratti mindaa isaati badhaasa isaati innis akkasitti fudhate kanarraa maal fudhate namni takka dalagaa takka gaafa rabbiif dalaga rabbiilleen bakka inni herregannee isa razzaqa akkasuma sunnaa islaamarraa imaatatul adhaani tariiqi kararraa waan nama rakkisu deemsisuuf sunnaa islaamummaa irratti kanaaf isinillee nama ورسكنت فإن ربي ما تاسس وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شير ولفقدا مع السلامة.